أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Arraan tana guyyaa 19. Yaa Rabbi, nurraa qeebali. Yaa Rabbi, nurraa qeebali. Yaa Rabbi, hamma hafees warra milkaa'e irraa nu godhi. Inshaallah, arraan tana wanni yaadachiisni qabnu saahiba, saahiba gaarii, saahiba bareedaa, saahiba filachuu qabna. Saahiba keetiinii laal. Akki jaan, namni saahiba gaarii qabu, saahiba haala amala bareedaa qabu, namni sunis akkuma saahiba saniiti. Akki jaan, maalummaa kee ati naaf hin himinii, saahiba kee na garsiisii, nama akkam akka tahe na garsiisii, eegas booda maalummaa kee atuu anuu siif hin himaa jedha. Saahibni kee saahiba gaarii filachuu qabda. Saahiba ibaadaatti si kaasu. Saahiba salaata sagannaati nun deemisin joo karaa maskiidaa. Saahiba harka isaatiin Quraana qabu. Saahiba gurra isaatiin azaana dhagahu. Saahiba ija isaatiin Quraana laalu. Saahiba afaan isaatiin yaa Allah jedhu. Saahiba onnee isaatiin Rabbi isaa jaalatu. Saahiba qalbii isaatiin Rabbi isaa yaadu. Saahiba akkasii filadhu. Saahiba gaarii, saahiba hamaa yoo qabaatte, hamma dandeessuun saahiba hamaa san gaarii godhuudhaaf tattaaffadhu. Yoo ammoo dide, irraa fagaadhuuti saahiba gaarii filadhu. Saahiba maskiidaa, saahiba salaataa, saahiba soomanaa, saahiba Quraanaa, saahiba zikrii, saahiba du'aa'ii, saahiba ibaadaa filachuun dirqama nurra taati. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gizee ati addunyaa tanarraa deemte, aakiratti saahiba kee wajjiinii jannata seenta. وسيق الذين اتقوا ربكم إلى الجنة زمرا. Warreen Rabbi sodaatu guruppiidhaan, gareedhaan bakka takkatti jannata seenanii jiran. Ati guruppiin jahannama seenuu feeta moo guruppiin jannata seenuu feeta? Saahibni kee yoo nama hamate itti himta. Ni dhorkitaan. Saahibni kee gisee takka takka biyyatti odoo deemtuu faa saree miskiina deemtu agarta, dhagaa fuudhee dha'uu deemta, qabiin harkisa, lakkii, hin dhabamu jee. Sunis bar akkuma keetiin lubbu qaba. Rabbiitu isa uume bara. Rabbii gabbaraa bara, innis hin tuqin jeen. Saahiba kee harka kottu, mee har'a maskiida deemna. Salaata sagadi. Hadiisa tokko gizee dhageessee saahibaaf himteetii saahiba barsiifta. Gizee du'aa'ii godhattu saahiba keetiifis ni goota. Saahibni keetis du'aa'ii siif godha. Saahiba jechuun saahiba akkasiiti. Saahiba si duuba si eegu. Namni gizee hamtuu kee dubbatu difaa si godhe irraa sirraa qabu. Saahiba huubaa sirraa fuudhu. Saahiba gaarii jechuun daawwitii. Namni Islaamaa daawwitii daawwitiitti ilaalta. Huuba yoo sirra jiraate, qoshaasha yoo sirra jiraate, bocoocoo yoo sirra jiraate firraa fuuta. Maaliif? Daawwitii sirriitti agartee. Saahibni kee qoshaasha ati hin agarre sirraa fuudhu qaba. Saahiba keetiin jannata seenuu qabda. Gaaf tokko nam lama, saahiba lama. Tokko mana kilabaa, mana farshoo deema. Saahiba isaatiin, "Namoonni hin deema, irra ni dhiichisnaa, ani bashannannaa," jeen. "A'aa, ani hin deemu," jeen. "Deema tumaan hin deemu. Silaa firaa dhiistee," jeen. Deeme. Isaan lachuutu akhiratti tokko jahannama keessa jira, tokko jannata keessa jira. Ka jannata keessaa san saahiba isaa san barbaadee dhabe. Jahannama keessatti arge. Ni ilaaleen. "Ah," jedhe. "Yaa saahiba kiyya," jedhe. "Ati na fuutee mana farshoo na geessuu geesse. Ammoo Rabbiin rahmata isaatiin ana kana na tiise. Silaa arraan tana an gaafsan si wajji deeme, arra si wajjiinin achi keessa gubadha," jedhe. "Galanni ka Rabbiiti, ka Rabbiin kiyya najaa na baase," jedha. Saahibni maskiida si geessuu qaba, mana kilabaa miti. Saahibni imaanaa kee akka ol kaastu si godhuu qaba. Saahibni du'aa siif godhuu qaba. Saahibni siif je'ee sadaqachuu qaba. Saahibni siif je'ee kheyrii dubbachuu qaba. Saahibni si jaalachuu qaba karaa Rabbi irratti. وسيق الذين اتقوا ربكم إلى الجنة زمرا. Warra jannata wajji seena Rabbi nu haa godhu. Saahiba gaarii filachuun dirqama nurra jirti. Saahiba hamaa suuta suutatti irraa bahe. Yoo ammoo saahiba san dandeesse, fidi gama kee karaa ibaadaatti saahiba gaarii ta'e. Inshaallah, dirqama saahiba keetii wajjin jannata seenu feeta moo saahiba keetii wajjin jahannama seenu feeta? Murtiin sirra jirti. Ammoo an saahiboota kiyyaa wajjin hunda wali qabee, waliin maramnee, harka walirra kaayannee jannata akka seennu fedha. Inshaallah, warra saahiba gaarii qabu Rabbi nu haa godhu. Asumarra xumurra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.